Boo meeshaan Lakki mee wallaahi. Wallaahi fudhachuu hin danda'a jiitu burmaa dhalarraati. Anti jedhiisi kaa, anti jedhiisi, anti jedhiisi. Maaliif hin dhiisa? Ayi tan dubrummaan dhiira barbaachisa. Maaliif hin ta'e dhiisa? Okay, nin qabdu sun haa achi kaasan booda. Dura ati kakadhu, dura ati. Wallaahi wabillaahi dhalarraa dubrummaa fudhachuu hin danda'a jiitu. Kakadhu ati yoo dhiira. Warda Dubrummaa nama tara kaara geeffadhu. Hoolaa dhalarraa ta'us. Boote qaawwee gootee nu ulfeessite, ulfootuun oltu gisee joo kana. Keetin jira naatiin tun ulfaa'uun ooltu jee. Dubrummaa qaxiin qaba, qaxii yaaltana addaan eenyini jirtu gaalanii eegaa gaala maal qaba hoo eegaa boo gaalee idaami. Eeguu haa Dhaggeeffadha isin. Maal qabda namni boo waan qabu ni himaar, namni waan qabu himre. Dubrummaan Yoo nan dubrummaa san hin qabaanne awwardaa miti. Dubrummaan teetii fi ta'u uummata balii aadamtuun adda. Uummanni boo dhaggeeffadhu, kan dhaltee biyya dhagee maan sadii afur dhiisee biyyaa bee wallan qixxeessin dhugaan maa mee ka wardaa tana tuqeetiin beekaa joo miidiyaa irratti mee hunoo naa miidiyaa irra hin jiran maa namni mee as baaseeti jaalibsaa dubrummaa qabuun siimaa jira gaafan kan jeetiin himaaf namaaf. Tana sobi. Sooba sitti naa soobaleessa kiyya si jammar, dhaggeeffadhu, qabeenya itti qabdu sin jiru. Dhaggeeffadhu jaalibsaa, dhaggeeffadhu. Dhaggeeffamaa jirti, dhaggeeffadhu. Dubbiin si harkaa waliin laaqamaa jirti. Dhaggeeffadhu. Dubbii waliin laayite. Akkamittiin dubbii waliin laaqfadhu warri TikTok waan ture boo an tafkii takka baddeessaa tafkiin hin jirtu. Haay akkas guys, likkiin jiraa miyaan dhiirtii gisee dubrummaa fudhachuu dandeessa jan ee fudhachuu hin danda'a ani dhiiraa. Haay boo kun kanuma akkami ka dubrummaa illee fudhachuu hin danda'a afaan hin jiru hin dandeenye bagaan. Laa ilaaha uuzi billaa min shaytaan rajiim. Hay dhiirtii akkana hin jirtu, dhiirtii ee fudhachuu hin danda'a, dubrummaa takkaa miti 10 irraa fudhachuu danda'a. Aboo abbaan kiyyaa dubrummaa dhala irraa ni fuudha. Hoolaa kana. Hi. Hello. Miidiyaarra teessee na janaa jiru jirta? Dhaggeeffadhu. Siin gorsaa dhagee. Funyaan lambaa. Maaliin Dhaggeeffadhu. Oodee mana adiin sitti himati. Dhagee. Tana kaa gazeetti. Oonuma irraa us maal natti himtaa miti? Allah dhagee Dhiibbaa akka keetii kanaa waan natti himaa mitiiti. Allah nama akka keetii kana akkattiin ol si fuudhee. Arba ciis. Boo ani moo ani oli si wallahi jaalibsa an amma ati osoo biyya jiraatte. Innaa lillahi. Wallahi akkattiin ol si Arbi ciisu kun, arbi ciisu kun maal godhuu danda'a jetteeti, maal fiduu dandeessa mee ati isaa arba ciisu? Yoo sirra jigee waan amma guys nama 900 kun dhufee jiru narraa ol haasaa barate. Mee ol ka'e, mee achi deemee qilleensa. Dhaggeeffadhu, maal irra jiidaa miti bar kaartoona deema falli bar qaama. Kana ka funyaan. Bar qaamni kee kun qaama kee isa dhaggeeffadhu. Qaamni bara ati qabdu kun qaama si fakkaatti isa. Lafa taalaa dhaggeeffadhu foorjii. Boona dhaggeeffadhu, haasee na dhaggeeffadhu, haasee gurra qabdu qallitti. Mee na dhaggeeffachaa haasee. Atis na dhaggeeffachaa. Na dhaggeeffadhu. Qaallichi mataa hin galee na dhaggeeffadhu. Beera keessa ooltaa maal haasoo beekta? Dhiira ammaati. Booqame ati. Hello. Yoo. Hoolaa kana likki laandoo godhime. Bool kilikiin tiima eenyurraati? Ree ati eeguun jirtaami eeruun si dhiisee deeme. Likki ana achi himaa silkii dirraa godhe. Naa itti himaa. Itti himee kana ka dubrummaa dhalarraa fudhachuu dadhabee kana. Itti himi. Dhaggeeffadhu boo gurras bani. Waraanni kiyya si keela. Boos jiirurraan. Itti himi gaa. Obboleessa dabbal dhagee. Maaliif isin jirtu, maaliif isin dhageenya dubrummaa fudhachuu ni dandeessaa? Hin danda'u. Siin hin boo ati bar dhiira maqaa balleessite. Aboo kun kiskisii. Gandaanii waan wajjin hin beekamu gandara nyaata. Gandattuu fudhachuu dadhabee kun baga misikiriina baga naama sakkarta. Boo dhagee akkasiin jee. Akkana kun saayiba kijalaan. Gandattuu kan fudhachuu dadhabee suudii dhagee kun. Boo taarifa akkamii baate karaa? Hi? Lee ilee. Itti himtee amma likilikii. Amma deemaatis. Hayi maali namni akkanaa? Mucaa nama callisiistan jaalibsaa. Jaalibsaa. Jaalibsaati feetullee boo kun dubrummaa fudhatu. Dhiirti bar dhiira jechuun boo silaati dubrummaa nama meeqarraa fuute? Kun tokko irraa. Deemaa suuraa wardaa naa erga. Deemaa suuraa wardaa naa erga. Wardaan quuftee jirti, deemaa suuraa siin erga. Ammoo. An nama si jalaa hafuu miti. Ni ashooftati. Deema suuraa wardaa na ergaa. Waan warda buusu ni agartanii. Haa jechuun suuraa sitti hin ergadda. Warda. Warda. Anaa wajjin ati qabsoo qabuu barbaaddeemi? Daalfasoo naman ta'in tiibba. Ati na Utubaa wajjin qabsoo arba ciisu. barbaadde hoolaa ka funyaan bachoo. Waraanni biyya sikkee jira. Gowwa. Maal qaallitti boo dhaqi. Habibi. Wanta jiin ishii. Malsii deebisiif. Takkaa miti 10n gaggeessuu danda'a namaan jiru. Dhaggeeffadhu. Suuraa tiyya gizee duuteellee mataa jala kaayyadhuuti si awwaalanii jannata seenta. Saboo humnaan adda walaa oola si booqami ati. Haa? Mee koppilinkii godhaa mana kiyya kana koppilinkii godhaa mee. Haalli isaa na Mana dubbisiisi. kiyya kana koppilinkii godhaa mee. Waraanni loluu dhufe waraana keessa. Waraanni kiyya isin hin beekaami waraanni kiyya boo silaas jiraate akka isin hiitanii garaftaniin isin beekaa amma boo dhaggeeffadhu amma waraanni kiyya isin irraa keeti. Si dhagaatti dubbadhu. Jaalchaan ifuu dubrummaa hin qabu ifuu ifumaafuu. Bakka itti kanne beekaa boo kun dubrummaa isaa itti kannee hin beeku. Matuma isaatii dubrummaa hin qabu. Eessaa fide silaa? Mee sila bara kanas kana. Fuula keenya. Ayyee ayyee. Boo maqaa dhiiraa balleesse. Wallahi guys balleesse maqaa dhiiraa. Likitti. Inni galleen naaf jiraadhu mootii dubraa. Yaa dhaggeeffadhaa nama isiniif hin himaa. Ani keessi kiyya onneen tiyya onnee sibiilaati. An nama arrabaafis bakka kannuu miti. Nama arraba sodaatuu miti dhaggeeffadhu. Namni an imaanan qaba akkamiin isin isaan godhan an imaanan qaba imaana kiyyaan na gabbise. Duuba yoo isin imaanan qabaanne warra gabbachuu diddan nyaattan isin gabbattan an wallaahi wabbillaahi Oromoo dhaggeeffadhaa isiniif hin himaa. Huh? Waraanni kiyya lafaa ka'e egaa. Ooy maal jettan? Hello. Yoo Warda. yoo. Ol nu deebisi ol nu deebisi kan liqitti nutti hima. Qoo isin dhiisaa isin anuun hin gaafe sirritti. Yoo dubbiin jabaatte ni dawwaltan isin taatuma na laalaa. Aree takka akka ganda keenya godhee deema naatti himaati ol deebisi. Ee akkam godhee deeme mee nuu himi mee way waa salbanne way waa mee akkam godhe. Aree takka taballeessee kutee jiraati ol deebisi liqitti nutti hima. Mee qoy waraanni kiyya kabiraa tokko si gubbaan dawwalu jira. Yoo. Waraana itti oofta moo? Hayi waraanni kiyya boo warra taa'ee qamoo taa'anii inni eegale kana rafuun. Hayi rabbii jaalalamaa namaa kanna. Kaniin qarshii takka hin kafalle. Kaniin maan takka hin gooneef taa'anii akka inni eegaa bulan halkan boo akkatti. Anu kana akkamitti eegaa? Hayi wallahi ani ilaal tujjaarummaa sin qabu waan takka hin qabu jaalala hin qaba bakka jaalalatti tiyya akkanuma taa'anii hin eeganiin sin jalkan kana guutuu. Saan rafaa jeen qofa rafan boo. Amma rafu'an. Rafin. Nin ta'a. Taa'ee boo. Ah kun niitoorkiin ergaa fi qoy. Niitoorkiin si ergaa qoy ati niitoorkiin si dalaguu diddee. Ati maal. Uy, niitoorkiin ergaa fi isa amma niitoorkii didee. Akkasi guys ni galee namni ilaal jaalala namaa qabaachuudha ዋናን ዋናው ፍቅር ነው እንጂ ገንዘብ አይደለም። ፍቅር ነው ሰውን የምገዛው። Dhaggeeffadhaa. Amma waraanni kiyya heddumina waraanonni kiyya warra Harargee tana karaa Harargee kanarraa waraanni karaa Harargee lolli takka gizee ka'e ana dura bobba'an anuma dura akkanatti hiriira galalla. Waraanni kiyya. Waraannonni kiyya karaa Baalee kun immoo na dinqisiifatan. Bareedduu koo lubbuu koo bakka. Waraanni kiyya ilaal an xiqqishoo takka yoon tuqame xiqqishoo takka rabshaati yoo dhagaan safaaxaa naan hin beekan adabadhaa tattaa. Adabadhaa adaba fi bitaa tattaa fi kabajaati. Gartanii kun safaaxaan beetu. Lolaan an tuqamnaan anaan qaldii takka hin beekan. Xiqqishoo takka yoo nan tuqa akkasanii wal jaarratanii irraan isiniif hin himu. Kanina waan takka hin godhuuf sanumaan jaalala rabbii malee. Akkasi copy linkii naa godhaa waan ringiin irra jira samoonii kana. Sa'a ammaa tana sa dhalaan dubrummaa namarraa fudhattu dhiirtii akkamitti dadhabdi? Aaruu qabanii waraanni kiyya. Baga aartan. Baga miira keessa seentanii aartan. Lola falmadha. Akka teessanii tana laala. Ta gizeen akkatti hin tuqame akkanatti lolaa dhuftan tana malee ta maallaqaatii miti. Yaa dhugaa kiyya eegaa dhugaa kiyya namni amma gaardii akkana maallaqa kafaltee gaardiin sun si garagala amma gizee feete yeroo ammaa tanaan እኔ anamma jaalala baqa akkana qulqulluu tanan jaaladha malee gaardii bitattee minaamin jala qabdee amma dheengadda koonsartii san lola moo artistiidha moo lola keessa seene moo ምንድን ነው እንደዛ ነገር አሁን gurbaa sannin jaaladhalleedha sirba isaanin jaaladheedha artistii ibsaa sannin fadha ግን gaardonni sun ijoollee Oromooti. Ijoollee Oromoo ta'anii bakka akkas ta'uu hin qaban. Dhaggeeffadhaa. Anamma jaalala akkanatti na jaalattan kanan fedha malee ta maallaqaa san hin fedhu. Hayi. Gurbaan rabshaa tokko nurra dhaabee kutee akkam. Anamma jechuun wallaahi billaahi biyya keessatti nama fedhe hin sodaadhu. Dhala akka tiyyaafaa ifin ajjeesaa akkam hin sodaadhu. Online irra taa'ee nan rabsu amma nama. Gizee gizee nama narraa fagoo jiru gaafa nama sanii jeetii nama qubnagarra nama san kaa'ee xayyaara horee nama sanii dhaqaa faaraan hin hindee. Biyya keessatti akkana face to face to walirraa daleena. Namni sodaadhaan baqbaaqaan nama afaaniin iyyu. Nama afaaniin nama arrabsu. Namni onnee qabu nama arrabsu. Mabaraatii adamsu. Akkasitti hin beekan. Kami ka Amaaranya naa barreessu kun bo'aan Amaaranyaan beekaa. Jimaa an xiqqishoo qameetiin isiin qamoo qabdan. Akkana waliif taana. Siin fuudhaan nan fuudhin bo'aan maa na fuutaan. Nan fuudhin akkasidha. Ani xiqqishoon qamaa ani jimaa gizeen isinii gaggarsiise baqii no. Maaliifi jimaa keessan ani isinii gaggarsiisuun qaba. Isin likki qamoo qabdan likkitti akka dhiiga keessa isin gaseenu qamoo qabdan. Akka dhiiga keessa seenee irraa dubbattu isin dubbisutti. Akkasi. Amma warri wardaa lubbuunaan jiru kun ijoollee Baalee faadha, ijoollee Shaashamannee faadha. Amma Harargeen teenya nuti Harargeen teenya lubbuu minaamin waliin joon beenu. Araba na seessa tokko arabanya hunda naa barreessa. Gizeen akka taa'uun araba na see qaalichi. Hayi. Arabanya hunda naa barreessa Oromiyaa hanqatee siin jaaladhaa waan ofii koo. Anillee wallahi akkasumatti isin jaaladhaa. Hedduun isin kabajaa. Namni gizee namatti hinaafee waa hedduu namaan ja'a. Gizee ammas waan.